Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti daamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jiruutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun dhaddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaalla. Dooseen jaalalaa banamee jira. Iyyannoo tokkoffaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Iyyannoon kiyya akka asii gadii kana. Ani abbaa manaa kiyya haalaan isa jaaladha. Garuu inni hamilee kiyya naaf hin eegu. Nama biratti wallaalummaa kiyya natti hima. Ifiif ammoo beekaa of godha. Ammas abbaan manaa kiyya kun barsiisaa Qur'aanaati. Garuu ana Qur'aana barsiisuuf hamilee hin qabu. Yoo natti aare nama biratti na arrabsa. Ana nama biratti natti hin dubbatin. Yeroo kophaa keenya jirru yoo barbaadde na cafaquu mirga qabda. Garuu nama irratti na dhiisii jedhee kadhee dadhabe. Nama biroo narratti faarsaa ana ammoo hamilee na cabsa. Rakkoo tiyya tana namni naaf hin hubatu. Namattis yoo himadhe dubbiin tiyya fudhatama hin qabdu. Abbaan warraa kiyya kun namoota hedduu biratti gaaromminaan beekama. Yoo rakkoo tiyya namatti himadhes namni amanee dubbii tiyya narraa dhaga'u hin jiru. Mee mala naaf dhawaa. Walii galuu dadhabne. Galatoomaa. Hayyee Usmaan maal jetta iyyannoo tana irratti? Dura dursoo Rabbiin rakkoo isaan jidduutti argamte tana haa furuuf jenna. Ee Rabbi walitti isaan haa urgeessu. Namni bultii ijaarratee waliin jiraatu waa malee wal hin tuffatu. Waa malee hamilee wal hin cabsu. Kana ammoo isiin haala gaariin qorachuu qabdi. Ee rakkoo wayiitu jiraachuu danda'a. Ee abbaan warra isii kun yoo nama gaarii ta'e sababa maaliitiif isii tuffata? Maaliif hamilee isii cabsa? Kana qorachuu qabdi. Haadha manaa jechuun irkoo jiruuti. Yoo isiin rakkoo qabaattes ifatti baasee itti dubbachuu qaba. Nama biratti abadan rakkoo isii waan hamtuu isii dubbatuu hin qabu. Kophaa isiititti isii gorfachuu qaba. Wanti isiin sirreessuu qabdus yoo jiraate kophama isiititti isitti himuu qaba. Ammas hamilee isii eeguu qaba. Hamilee isii cabsuun dogongora guddaadha. Hamilee isii cabsinaan haala kanaan rakkinuma ufiitu sirreeffachuun hedduu itti ulfaata. Kanaafuu an gama kiyyaan hamilee isii eegiifii jedhaan. Akkasi. Nama tuffachuun guutumatti dogongora. Keessattuu waahila jireenyaa hamilee cabsuun rakkoo guddoodha. Yoo isiin rakkina qabaatte rakkina akkanaa qabdaa sirreeffadhu yoo je'een gaariidha. Ee, rakkoo jirtu waliif ibsuun faayidaa guddaa qaba. Rabbiin rakkoo jidduu isaaniitti argamteef furmaata haa godhuuf jenna. Mee iyyannoo lammaffaa itti fufi. Iyyannoo lammaffaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtoota qopheessitoota qophii dhaddacha jaalalaa. An maqaan koo Taatu Qaamaan ja'ama. Ani waggaa 2 duraan gara amantii Islaamaatti dhufe. Duraan Kiristaanaan ture. Galata Rabbii an amma Muslima. Eegaan Muslima taheen booda intala Muslimaa takka fuudhe. Dhugaa dubbatanii bakka namatti dhiite bulan akkuma ja'an, anilleen dhugaa dubbadheetiin rakkoo tiyyaaf akka furmaata naaf kanitan barbaada. Haati manaa tiyya gaafa duraa akkaan bareeddi. Uffata bareedaa uffattee if bareechiti. Anis bareedinuma isii kanaan hawwatamee fuudhuuf gaafadhe. Isheenis gaafii tiyya taqabballaan maatii isheetti ergadhee nikaah nuf godhan. Amma eega jireenya eegallee waggaa tokko guunnee jirra. Yeroo hedduu gaafaan manatti galu gammachuu hin argadhu. Manni keenya, mana jolleen xixiqqoon keessa galtu fakkaata. Algaan hin afamu, manni hin xaragamu, meeshaan karaarraa hin kaafamtu. Gizee an dalagaarra oolee dadhabee manatti galu, yeroo garii qibaatii matatti dibattee feestaaliin mataa hidhattee geemii taphatti. Yoo an waan nyaadhu naa kani jedhuun, harki kiyya qibaatii qabaa ka'ii fudhu naan jetti. Mana gaaddanyaa kiyyaa yoo dhaqu ammoo waan ajaa'ibaa arga. Jaartiin isaa intala ajaa'ibaati. Manni isaanii haalaan bareeda. Yeroo hedduu yoo gaaddanyaa kiyya waliin gara mana isaa deemu buna danfistee, ixaana aarsitee, nyaata gootee nu eeydi. Mana isaatii buna dhuynee gammadaa baana. Eega achii bahee booda manatti galuun hedduu na dabbara. Haadha warraa tiyya yeroo hedduun gorse. Lakkii akkana hin godhin, mana qulqulleessi, atis of bareechi yoon jedhuun isheenis ishii jettee guyyaa lamaa fi sadi mataa tottolchitee guyyaa afraffaa akkuma duraa sanitti deebiti. Amma gorsullee hifadhe, jiruu tanallee jibbe, mee furmaanni kiyya maali? Haala kamiin nuuroo tiyya tana ashaashaluu danda'a? Galatoomaa. هي زوجتي عنوانها عنواني وحبيبتي بستانها بستاني ورفيقة العمر الذي أيامه في بيتها أزكى من الريحان. Hayyee Firiyaa maal jettaan mee? Diigama maatii hedduutiif waan akkanaa kanatu sababaa ta'a. Wanti kun rakkoo jabduudha. Ee namni mana ifiitti hoggaa galu gammachuun galuu qaba. Obboleettii teenyaan if dhaqqabi, jiruu tee sirreeffadhu jechuunii malee wanti biroo wanti jennu waan jiru natti hin fakkaatu. Ee nuti hanganuma jennee gama abbaa murtiitti dabarsina. Akkasi. Dhaddacha. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti hidhamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jiruutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun dhaddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaalla. Dhaddacha jaalalaa. Iyyannoo jaalalaa. Iyyannoo jaalalaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Obbolowwan dhaggeeffattoota hordofootaa TV Nur al-Hudaa, keessaahuu proogiraama dhaddacha jaalalaa, warreen himatanii fi himatamaanis walumaa galli keessanuu bakkuma jirtanitti, assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Gaafin tanteeysan ta karaa waajjiraa abbaa murtii bira geeyse gaafiin akkana jetti. Deebisaani deebi'iinis akka armaa gadiiti fedhii rabbiitiin. Akka jettuu obboleettiin teenye takka akkuma intalti dhalaa hogga gartee bultii ijaaruu feete fedhii rabbiitiin nama gartee guyyaa keessaa waliin beeynillee haa takkaa'uu wal beekanaa ta'u, nama tokko gartee kan akkaan na jaalatu kaniin anilleen jaaladhu arkadhe. Duuba horee rakkoon tiyya wanni karaa keessan na fidde, abbaan mana kiyyaa kun waanin odoo gartee isan heerumin ittiin beeyneen duuba mana kiyya eegaan dhaqee na qunname. Mee asa odeessigaa wanni inni himadhu, abbaan mana kiyyaa kun hedduu nama lubbuu isaa if jaalatu, nama biratti nama mal akkuma san beekumsa isaallee nama biratti an nama akkanaa akkanaa jee if dhaatu. Rakkoon guddoon isarraa qabu mataa kan kootii ummatuma gartee biratti hoggu takka karaamaa kabajaa tiyyanan eegu irrina kiyya odeessuu malee. Ammoo namni kun akkanumaanuu ijoolleellee ni barsiisa Qur'aana, ani immoo na barsiisuun isa yaachiftu. Yeroo cufaa dhaamsini anan bira kaayyadhee jiru, yaa obboleessoo na ati rabbi waliin nu fidee bultii wajjin jaarranne, kabajaa tiyya naa eegi, namarra nan arrabsin, namarra waa naan hin jiin. Duuba yoo natti aara qabaatte, yoo aarri kiyya hawaan akka malee si laayisiisuu takkaahuu si dubbisiisuu taate, aara sanfitti qabii yeroon an kophaa jiru na tumadhu, aara bahi. Hanga wanni inni sirraa barbaadu tana. Duuba namni kuni nama cufa biratti kabajaan beekama alatti. Yoon jaarsi kiyya kun nama akkanaati na dhagayaa jee nam tokko nan dhugoomsu isa malee, intal sumaa tokko maleedha abbaan mana keetii nama akkanaati huma naan jedhan. Rakkoon an keessa jiru rabbi malee namuun beeku. Wajjin jiraachuu dadhabe. Walii galuus dadhabne. Furmaanni dhiiroo karaa dhaddacha jaalalaa kanaa yoo jiraate, silaahuu murtiin bakka tanaa dhaddacha jala haa taatu malee kitaaba rabbiitii fi sunnaa nabii keenyaati alayhi salaatu wassalaam mee bakka tanattiin furmaata barbaada je'eetiin dhufee jetti obboleettiin ta'e. Ta duraati namni kuni gara lachuuttuu jaarsaa jaartiin daawwitii waliiti. Jaarsi jaartiirraa hamtuu isii ni arga. Isiillee ni agarti. Waan jabaatee isaan lamaan kana nama geessa malee furmaata isaanii idduu fiitti hiikkachuu. Jaartii fiitii miiti nama biraallee nama biratti isa gorsuun isa arrabsu. Keessaa'u haadha mana fi tabakka gartee haadha teetiitii fi obboleettii teetiitii fi ilmoo tee cufa waan warri isaanii warri keessan qabu bakka gartee isaaf dhaabbattee wajjin jiran fuula namaa duratti xiqqeessuun. Isii diqqeessuu miti atummaan if diqqeessu kana jaartii ambarratti arrabsa jechuu jaan isaatu if arrabsaa jira. Siimi rakkoon ta'e rakkoon tasaati yoo haala san qabaate. Garuu ati waan gaarii hojjette haala inni qabu kana wajjin obsitee isuma kanaanu as garagaltee yoo nagartee natti aara qabaatte na tumi aara bahi malee namarratti akkas naan hin jiin jechuun kee aaqilummaa takka keetii rabbiin haa heddummeessu haala akkanaa rabbiin siif illee haa dhiisu. Ammoo egaa dhaamsi furmaata nama kana obbali yoonii fi gartee waa shaniif jaalatti waa lama gartee cimtuu yoo qabaate wajjin obsi. Ta duraada ibaadaa rabbii yoo qabaate ta lammeessaadhaa amaanaa yoo qabaate. Maaliif nabiin keenya kije alayhi salaatu wassalaam idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqa hadiisa biraa keessatti wa amaanata waa sadii namni qabu yoo isinitti dhufe kennaafi jentan. Kaduraa namtichi ibaadaa qabaachuu lammeessaa haala bareedaa qabaachuu sadeessaa amaanaa jabeessuu amaana laala jaartiin amaana jechuudha. Kanaafuu diinillee qabaatee amaanaa qabaatee ammoo yoo haala bareedaa dhabee namni wajjin jiraachuu hin danda'u. Haala bareedaa jiraachuun waan bultii urgeessurraa hiduuba. Dhaamsi yoo diin kanaaf jecha haala bareedaa qabaate obsi. Obsan warrooman akkuma jedhanittu boru rakkoo tana keessaa oduma ilmaan hortuu ilmaan kee kun guddachaa deema intalti ni guddatti gurbaan ni guddata ija hamtuun abbaa kee kan akka laalan akka inni illee if qaanfatu beeki. Ammoo tuqiinsa kana laaltee kana biraas yoo futtuq jettee bultii keessaa baate kanuma akkasii si dhufuudhaan mala duuba. Tanaaf dhaamsi kan koo kaniin obboleessa keenyaaf dhaamu obboleessa ta duraa rabbii tokkicha si uume sodaadhu. Intalti fuutee akka beeyladaatti magaalaan bitannee wal jaalattanii wal heerumtan. Akkuma abbaan kee haadhatee fuudhatti fuutee malee akka biraatti hin fuune. Ta lammeessaadhaa intalti tun intala aaqila akka isin jettu kana yoo taate ta yoo arte na tumadhu namarra waanaan hin jinsiin jiru as garagaltee jaartii tiyyaan arrabsa jettee ifin arrabsin. Ta sadeessaadhaa nama diinillee maqaan balleessin kunoo ati jaarsi kee jaarsi kiyya maal jetti intalti dhageesse barsiisaadha jetti duuba. Duuba namni barsiisu akkuma ja'anittu wush ja'an harreen gurri tokko ja'anitti ati waa barsiisu gaafa waan kana ka isirratti hojjettu taate maqaa nama gartee waa barsiisuu cufaa huballeessite duuba. Tanaaf jecha amaanaa si bira jirtu tan rabbi nabiin rabbi aakhira duniyaa tanarraa deemuutti dhaammatan dhala salaata booda. Tanaaf jecha amaanaa rabbi jabeessi. Amaanaa rabbi jabeessi. Amaanaa rabbi jabeessi. Rabbiin sirratti haa jabeessu. Gaafiin lammeessaadha akka jettu obboleessi keenya tokko. Ani ilma kiristaanaatiin ture fedhii isaatiin rabbiin na qajeelcheetiin duuba islaamummaa kanaa qabadha. Alhamdulillah nulleen waajjiraan iyyannaa daddacha jaalalaa si wajjin rabbi keenya shakkarra rabbiin tokkichi ha dukkanarraa si baafatee ifa keessa si galche. Duuba rakkoon tee maali yaa obboleessa keenya? Akka ijoo obboleessi keenya kun duuba amal lama duraan bultii ijaaree jira. Akkaan itti ijaarelleen odumaan gaa egaa muslima tahe nama laaqqadhee namaa wajji deemuutiin intala takka rabbiin na afaan fide duuba. Intalti tun ta isii laalanii lafan laalle bareedina irraa jechuu baara. If tolchiti ifirrumaa dhiisi. Miila irraa kaaftee hanga mataatti wahuma takka waan itti himan hin qabdu huccuu ganama uffatte galgalan uffattu wahuma biraati. Huccuu wal fakkaattu malee illeen uffattu. Duuba hore faarsitee wasanaa baafti. Kana boodaan dhiiroo maalumatti himtane. Barra kontiyya intala tana garraaniin siin fuudha jeenii na hayyamte. Akkasitti manguddoo ergadhee manguddoon teenya dhayxee warra isaanii dhayxee duuba intala tana ni kaanaa godhan. Eega wal fuune amma amat tokko. Eegaan fuudhe intalti waaniin dur odoon hin fuudhin irratti arkusan takkuma takkaaniif irraa facaafte. Ta dura eega mana kiyya dhufte manni kiyya mana ijoolleen keessa taphattu dhalaa keessa jiran jiin darsi cufti karaa irra tatta'a. Takkuma ammoo tunis. Mana fi sirreessitu. Siree tiyyallee quban qabdu akkumaan ganama biraa beettiin ol deebi'a. Huccuun torbaan tokko torbaan lamaffaan jijjiirtu sireerra. Kana gubbaan firraa hudhiisi hogguma takka isii libaana mana buuftuun agarre. Akkuma san waan ganama ijoolleen itti nyaattee yookiin anis itti faxaree biraa deemi haruma san irra tetteesse. Inumaa gaaf garii waan nama ajaa'ibsiisu. Yeroon angaliinsaa gale mataa filattee qibee qibaatii jammuun zeetiraanjil jettu addaanuu jettu waan kana mataa irratti dhoobdi. Yeroon galu inumaa isumaa mataa gartee akkasi qibaatii mata godhattee mataa rifeensa isii kana akka isirraa huccuun hin wasohoyneef miikkaa fi keessee kunoo teessuun akka kana cinaan bar inumaa huni taphatti moogii moo maal waan jettuun beekaan wama faranjii takka kanaan taphatti waraqaas haa ta'u wamatee haa ta'u. Hoggaaniinin haala isiin jirtu kanattuma dhiiseetiin mee guyyaa tokko naaf wayyoyti jee waan dursan laalee beelattiin jira qoonqoon akka inni hin jaan. Yeroon qoonqoon akka inni jiruun bi'a babboo harka kiyyaan qibaatiin qabaate achi seenii fudhu naan jetti. Haala kanaaniin isii wajjin odoon jiru guyyaan ani harabaafadhu guyyaan mana saahiba kiyyaa deeku. Saahibni kiyya kuni jaartii ajaa'ibaa qaba duuba. Tamaali dhiroo. Bara hoggaan ol seenu hularraa urgaan manaa nama dhufti. Taakka. Mana sii kana urgeessaa waan biraati. Waan ilmi namaa kun itti haajamu hogga ol seene bunaa fi waa hunda shaayii qopheessitee teessi. Akka ajaa'ibaan naqee balan. Akkasittiin isaanii wajjin koflee taphatu kana bira taa'ee karaa mana kiyyaa kanin qalbiidhaan gartee mana kiyya sun yoo nama dhaqee jaartiin tiyya sun takkasiiti dhiiroo manuma kanaan bulaa jechaa kara manaa as garagala duuba. Hoggaan kee toltuu yaadeef yaa obbali haala kana wajjin hin jiraatanii kana ta'e akkana ju'uun tolee malee humnoota kanaan deebiftu. Guyyaan akkasi gorse guyyaa lamaa fi sadii hara baafadhu. Duuba yaa daddacha jaalalaa namni tokko hagam takka akkanatti haala kanaan wajjin jiraata. Gorsuu sanuma dhiisuu sanuma mee mala naa dhawaadhaa jaa obboleessi keenya kun. Yaa obboleessa keenya ta duraati akkuma gartaa irrina isiin qabdu kana himtetti waan ati qabduus rabbuma tokkichaa beekaa atillee waa if hin himne. Wanni ati himte waanuma ifi qabdu duuba. Ta lammeessaa wanni sirraa hafe laalchiin tala takka hoggaa dura laallatan bifa isiin itti deemtu huccuu siitii kophee siitii miilarraa matatti laaltee laal odoo waan isii duuba hin baratin akkuma jaanittuu intala haadha laali intala laali laal intala hoggaa laallachuu feete haadha laali intala laali haadha laali intala laalladhu jechuu akkana jechuun. Bari haati siidhaa dheertuu diimtuu qalloo konkona luucca kana jechuu miti akkatti mana sii keessatti abbaa isiitti bulchitu dura ganda san dhaqii firraa lallaale jechuudha. Intalti takka odoo bultiin jaarre tolfachuudhaaf qaadhima barbaaddi. Ati ni irraanfatte horiillee yoo gurguraa deeman nyaachisanii obaasanii geessan. Makiinaallee gurguraa yoo deeman makiinaa dhiqanii magaalaa geessan gatii kabaamtuuf. Intalti dhalaa takkaas hamma rabbii tokko rabbiin ittiin finne if tolchitee deemuun mirga isiiti. Garuu ati laalchatti hirkattee laalcha hoggaa saniitiin isii fuudhuun achi kuttee intalti sun warri isaanii akkam isiin akkam isii booda maaltu jira odoo hubatiin itti seenuun ta duraatii dogongora keeti. Ta lammeessaati rabbumaatu beekaa intala tana wanni jijjiire ganda gartee saahiba keetii faadha hixxee si gala ganda namaatti faarsuu jaartiin abaluu kanafaa jetteetti faarsuu faaruun tuni isii jijjiirtii beekadhu. Dhalaa dhala irrattis hin faarsan maasaanuutti hin faarsan ta gandaatti hin faarsan tasi qabattu jaartuma teeti. Wanni sirra jiru hamma dandeessutti gorsa takka. Ta lammeessaadhaa haadha abbaa isiitiin gargaarsifatta. Warra keessanii miti. Ammoo wanni si jala gale intalti takka akkuma gaafa gartee kophaa jirtutti. Tottolfatiinsa na haa jiraattuun yaaduun kee dogongora. Maaliif intalti dhalaa takka keessaahuu oggo ilmaan horte akkuma atuu waantu meeshaa karaarra tattaa'uu fi manni keenya ijoollee fakkaataa yoo ilmoo faa dhaltee jiraatte kar tokkoon si tajaajilti, kar tokkoon ilmaani, kar tokkoon mana keeti, kar tokkoon qonqooteeti, kar tokkoon mataa isiiti. Intalti tun takka waa meeqa daleeyti? Yoo xabiyaa jaartii teetii beeytee jiruun si gargaarte hojjettu takka maan kaayiniif. Haadha mana kiyyaa ati matuma kiyyaa fi qonqoo fi gartee if dandeeyi. Waan kaan daleeyduun haa daleeytu. Yoo okkonomiin sin gargaarre, jiruun sin gargaarre, isuma tanaahuu gargaaruun kee. Yoo arraa isiin tun xalasa dhabdee xurii laguu qabdii fayyadamaa jira. Isii deemtee gargaarte barra kennin jiru. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam mana isaa keessatti warra isaanii gargaara. Horii ilma kophee hodha. Si galaa. Sanaaf jecha wanni gartee sirratti jiru ta duraatii ganda namaa dhayixee waan warra kee waan achi gartee warra keetitti hin himin. Tan lammeessaadhaa haga dandeessutti gorsa kee hin dhiisin. Ta sadeessaadhaa waan dadhabde keessatti nama biraatiin ilaal haadhuma isiidha. Haadhuma isii takkaa obboleettiillee dhiisi. Obboleettiilleen qaadhimaa lafa jirtu isiin tuyyoonii fi haati mana keetii akhiramte isii fuudhuu dandeessa. Tanaaf nama biraattillee himin, abbattillee himin, haadha siidhaatitti dhaammachuun si bira haa jirtu duuba. Duuba immoo akkanaa wajjin obboleettii teenyattillee dhaammachuun dhiif. Yaa gabrittii Rabbi, Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam dhalaa raaziyaa hogga faarsu. التي إذا نظرت إليها لا سرتك انت لا تك هوغا أو سين تشوفاه لالچمسي خنا كانت افتولچيتي افبريچيتي هوغا ديمتو تاغرتي غمچون إسرائيل سجيسو تلبو سيدا ايدو تاك ربي ايدو تاك جارسسي في الرأيدو الدنيا تنرى نمني غرتي أتي قام خي تولچو داف اتبونتوف الدنيا رنجرو أبا من خيتي ملي tolfattee urgeeffattee gabbaatee karaa deemuu sirratti haraam. If tolchuun kee if bareechuun kee bultii tee urgeessu, bultii tee tolchu, haadha abbaan keetillee bultii tee dhiiftee yoonii fi mana isaanii dheeyte akkas hin jaalanne beekadhu. Arra kanaa wajjin wal diddee sabaa kanaa yoo baate kabiraati sanuma haaluma kana. Jaarsi duraatis sabuma tanatti na hiikeen chaansii miti. Tolfachuun mana keetii yaaduun if eeguun abbaa mana keetii quba qabaachuun qorii isaa laaluun siree isaa laaluun bobaatee laaluun morma kee laaluun ilkeetee laaluun ijatee funyaan kee cufti wanni itti boontu cuftinu isaatu itti boona ati gartee ni tolfatte malee atilleen akkas ta'uu qabda innilleen gama isaati wanni isarratti jiru haala isaa if tolchu wajjiin. ولهن مثل الذي عليهن أبان منا يوني في كوبان كبان خنشروف كان همتون إسد لفتوتات هل كانوا قاقا يوخين سيجارة يوخين شيشة يوخين قامن ديكاتو هالي افتولشيتي أغرسيفتي يو إني خيف جيجيرتيس إسين لين أكا إني فدو أكا نجتي خراس خراخيسن deemuun ni malaa beeku tanaas hin irraanfatin dhalaan imaamni si jaarsa akkuma abbaan manaatti deemu deemti duuba kanaafuu atis hanga dandeessutti akkumaan hangartee jaartii tiyyarraa fedhu isiillee narraa feeti rabbiilleen walahunna mithlu alladhii alayhinna aayata kana hin irraanfatin duuba akkuma isin jaartiirraa feetan jaartiin isin irraa feeti talammeeysaa sadeeysaa alantaa hin ganda namaa dhiisi. Ganda namaa dhayxee ganda namaa waan gaarii gartee waan gaarii nyaattee as deebi'uun bultii tee si diidi duuba hanga mana namaa teessu nama sanuu odoo fidde mana kee laal dubbii takkitii tana qabadhu nama san odoo mana kee fidde cal jetteetuma inni haasi bira dhufu odoo sirraa hilleen qaanfatin nama sirraa qaanfattee intalti tun akka if ilaaltu beeki. Mee guyyaa tokko akkas godhi jarrabi ilaali inumaa waliin dhaabi si gala mee torbaanuma tokko gartee torbaanitti illee guyyaa lama ta'u. Si bira haa dhufani, mana kee haa ta'ani. Laali duuba waan dhufa. Tasadeessaa siifi isiifis wanni hin dhaamu. Haga dandeessanitti dhalaa fi dhiiraa waliin dhaaqqachuu irraa fagaadha. Intaltinis nama wajjin deemtu haa laallattu. Atillee nama wajjin deemtu laalladhu. Saahibni wal balleessa. Geelee wal balleessiti. Gama lachuutu haqa gartee walirraa qabdan laaluun dirqama. Warra gartaa jiruu tana keessatti yoonii fi gammachuun jiraanne borullee wajjin kaafamnatti amanee haqa hordofu walumaanuu Rabbiin isin haa godhu. Gaafii gartee deebisaa akkanaatiin hanga walitti deebinu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هي زوجتي عنوانها عنواني، وحبيبتي بستانها بستاني، ورفيقة العمر الذي أيامه. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من.